Kabajamtoota daawwattoota keenya, dhaabbanni raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa aadaa, seenaa fi duudhaa uummatichaa guddisuudhaaf kutannoodhaan hojjechaa jira. Maarree kana dhugoomsuudhaaf egaa godinaalee Oromiyaa hunda keessatti akkasumas magaala guddittii biyya keenyaa kan taate Finfinnee keessatti damee banuudhaan hojii isaa ciminaan hojjechaa jira. Maarree har'a damee keenya isa Finfinneetti qophii tokko qopheessineerra. Kanaaf akkan wajjin turtan isin affeera. Ani qaamaan, isin immoo yaadaan gara iddoo qophiitti deemna. Nu waliin tura. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, kun qophii daddaraarooti. Qophiin daddaraaroo Oromiyaa akkuma beekamu egaa marsaa garaa garaatiin godinaalee Oromiyaa hundarra naanna'uudhaan dorgomsiisaa tureera. Dorgomsiisaa turuu qofa otoo hin taane egaa amma gara xumuraatti deemaa jira. Akkasumas immoo dorgomtoonni marsaa xumuraatiif darbanis beekamaniiru. Egaa isinis karaa ergaa gabaabaa keenyaa 833 yaadatti kennaa akka turtanis beekamaadha. Egaa hojii hojjetan tokko keessatti wanti hojjetan sun ciminnii fi hanqinni isaa maal fakkaata jedhanii immoo ciminaa fi hanqinni isaa ilaalaa deemuun hojii gara fuulduraa bareecha waan ta'eef nus kan amanuudhaan egaa daawwattoota keenya wajjiniin akkasumas immoo artistoota yookaan immoo namoota ogummaa muuziqaa keessa jiraniin ciminni daddaraaroo maal fakkaata hanqinni isaa hoo fuulduraaf maal ta'uu qaba jennee yaada garaa garaa kaasaa turreerra. Har'a immoo abbootii seeraa marsaa jalqabaatirraa kaasanii hanga xumuraatitti abbaa seerummaatiin hojjechaa turan wajjiniin marii taasifna. Mee daddaraaroon maal fakkaata? Hanqinni isaa maal ture? Ciminni isaa hoo? Fuulduraaf hoo maal ta'uu qabu? Ija abbaa seerummaatiin isaan waan nuun jedhan qabu garuma sanitti dabarra. Egaa duraan dursee waamicha keenya kabajanii asitti argamu keessaniif guddaan sin galateeffadha. Hanga yoonaatti egaa akkuma beekamu wal dorgommii daddaraaroo gaggeeffamaa ture abbaa seerummaatiin gaggeessaa turtaniirtu. Mee bu'aan daddaraaroon qabu maali jettu ija abbaa seerummaatiin yoo ilaaltan? Bu'aan daddaraaroo qabu yoo jenne kaayyoo isaarraa kaane
ilaalu dandeenya kaayyoon daddaraaroo maalinni yoo jenne tokko aadaa ummata oromoo guddisuudha lammaffaa dandeettii dhokate dargaggoota keessatti dandeettii dhokate waltajjii irratti baasuu fi dargaggoonni kun dandeettii isaanii kanaan fayyadamanii ummatas fayyadanii mataa isaanii gara fuulduraatti haala itti fayyadaman haala biyyeessuudha inni sadaffaa aadaa ummata oromoo bal'aa ta'e kana ummanni oromoo baree dhiyaa kaaba giddugaleessa iddoo jiru hundumattuu baree hundisaayyuu aadaa isaa kana beekee akka itti fayyadamuu fi akka itti bashannanu taasisuudha. Haala kana keessatti egaa calqabaa kaasee kaayyoo kana bu'uureffachuudhaan kaayyoo kana ka'umsa godhachuudhaan ulaagaaleen dorgommii bahanii adeemsi qophiin daddaraaroo waggootii lamaan bara 2002 eegalee walii surraa eegalee hanga ammaatti marsaa sadaffaa amma marsaa arfaffaatti xumura irra geenye Irreechaadha. Adeemsisaa kana fakkaata. Wanti guddaan ogummaa kana babal'isu beeksisu uummata biraan ga'u namoonni dargaggoonni dandeettii qaban gara fuulduraa akka irratti hirmaatanii ogummaa kana caalatti akka isaan dagaagsan akka babal'isan dandeettii isaanii kan dhokatan sana akka caalatti ittiin ifa baasan kan godhuudha. Ogummaa kun uummata Oromoo fi uummata biraa birattis caalumatti beeksisuudhaaf bu'aa guddaa qaba jechuudha. Akkuma beekamu murtiin kennu salphaa miti. Keessattuu waa'ee aartii irratti murtiin kun hallaatamu uummata wajjin hin taateeti. Al tokko guutumaaf guutuu ga'ee keenya fixaan baasne jechuun rakkisa. Maaliifi akkas jedhus baay'ee rakkoo keessa dabarree turre. Rakkoon sunu hojii kana guutumaaf guutuu qulqullinaan raawwachuu akka dandeenyu hannu taasises miti. Fakkeenyaaf kan kaasu baay'ina dorgomtoota baay'ee ta'anii ganama hanteenya hanga galgalaatitti hojii kana boqonnaa malee iddoo raawwannu keessatti luku. Afurri namaa jira, inni jira. Yeroo san dheeraa hundaa murtii laachuu akka namaatitti baay'ee rakkisaa ta'a. Kana keessatti egaa hanqinni ni mul'ata jechuudha. Gama biraatiin kun gara fuulduraattis sagantaan kun waan itti fufuuf nuyis akka gama kootiin hanqina nu bira jira waan jedhu waan kaasutu jira. Eenyu akka madaallu sanirratti dhaabbanni haalaa natti fakkaata. Maalfi ijoolleen kun ijoollee baadiyyaadha jirree jira. Ijoolleen baadiyyaa akka ijoollee magaalatitti qaroominaan dhiyoo miti. Meeshaalee adda addaatiin odeeffannoo argachuuf baay'ee fagaatanii kan jiranidha. Kana hoo laallugaa uumaadhaan hanbadhaafaman san qabatanii dhufu malee teekniika galii yookiin shaakala keessatti argatan kan hin argatan hanqabanii miti. Garuu nu hoo madaallu san keessatti deemnee hanbarsiiste madaaluuf hanin barsiiste madaaluun garaagarummaa guddaa jira. Kanaaf akka kootitti hanqinni kun mul'achaa ture. Kunis irraa maaliif namni tokko dorgomuu qaba jedhee hin dhufa. Hanqabu garuu hanqabu san shaakala hin qabu baroomsa san irratti hin qabu. Nu garuu madaalaa turre akka leenjifame tokkotti al tokkotti keessa dabne suni gara fuulduraatti maaliif ijoollee ba'uu danda'an akka kufu taasisan jedhuun qaba. Kun gama kootiin an akka ofiif dhaabbadheetu laalu na dirqisiisaa jechuudha. Karaa biraatiin immoo maali ijoolleen kun dorgommiif hamlee qabanii dhufu nan qabanaa ta'a jedhanii dhufu amantaa ofitti qabatanii dhufuun isaanu anaaf wanta guddaadha. Tarii itti fakkaatee ta'a. Keessa jiramoo hin jiru kan jedhu badhaafame moo hin badhaafamne uumaadhaan hojii ogummaa kanaa yookiin weellisummaadhaan shubbisummaadhaan kan jedhu nuutu keessa isaa ilaalla. Hin taaneef ta'a. Hin jiru ta'a. Mucaa kana hoo geggeessinu hamleessaa kanaan hin taaneef ta'a. Karaa birootiin garuu han ta'uu qaba. Jechoota mucaa san itti geggeessinu
rat fakkeenya foltaji adda adda rat jechoota hin taane turan mucaan sun barhoo deebi'u ganda isaatitti sagantaa san kan hordofan hundu irratti qoosu akkan kaane morma isaa akka caafsu taasisa. Wanta akkan akkanaa kun deemsa keessatti mul'atanii turanii haa ta'uyyuu sirraa deemaa tureyyu. Gaa maaliifi dhibba akka jedhame parsantiidhaan kaa'uu hin danda'amu hojiin hojjetame gaariidha jalqabbiidha gara fuulduratti garuu fooyyeessaa keessattuu bifa hamdee isaanii ijoolleen keenya cimeetoo artiin keenya akka guddisu han taasisu waan ta'eef nuus irraa barachaa han deemnu ta'aa kana jechuuf. Egaa daawwattoota keenya kun qophii daddaraarooti. Qophiin daddaraaroo har'a abbootiin seeraa daddaraaroo akkamittiin ilaalaa turanii ija ogummaatiin yoo ilaalan akkasumas immoo ciminaa fi hanqinni isaa maal fakkaata jennee isaa waliin turtii goona. Kana booda immoo yaada daawwattoota biraa ka'aa ture ammoo boyfriend xinnoo tuttuqaniiru. Akkuma daawwachaa turtan egaa yaada daawwattoonni kennaa turan akkuma daawwachaa turtan maal jedhu yaada tokko kaasu. Kuni abbootiin seeraa miira dorgomtootaa hin eeganii yoggaa yaada kennanii. Akkuma isaan amma jedhan gaafa mucaan sun miira sanaan yookaan immoo yaadni sun itti kennamee gara uummataatti yoo deebi'u uummata keessatti akka hamileen isaa cabu ta'a jedhu. Kun immoo maal jedhu lakki abbootiin seeraa kun gara laafina baay'isaniitu akkasumatti namoota dabarsaa jiru namoota darbuu hin qabne illee jiru. Mee kana akkamitti haa araarsinu isin immoo ija ogummaatiin maal jettu? Teessoon agafannaan jeen Oromiyaa. Dhiigaan lafeeti yaa biyya abbaa kiyya ilmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaatan boonsiftu onneeti yaa tiruuti yaa anaafi Oromiyaan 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 Oromiyaan. Hadaayyuu ogeessa maraa yajaalatamtu biyya gootota. Ebbifamtu biyyee biyyaarra yaa Oromiyaan fakkii jannata anaan kan kee anilmi kee dhufaa jira ammasitu salaamaan anaan kan kee tokkichi kee dhufaa jira ammasitu salaamaan dargaggoo kee mammagaalanii dhedheeroo naafroo muddeessinaara. Shamarran kee babbareedinaan ilkeenananii wayyaan hariira arjooma kee anogayyuu namarra akkam godhee sirraa tura arjooma kee anogayyuu namarra akkam godhee sirraa tura. Sagaleen kee akka qamaritti jechuudhaa fi xiqqooshee namatti ulfaata. Maaliif yoo jette gogaadha halluu qabaachuu qaba sagaleen kee gogaadha. Kun maaliraan dhufe yoo ta'e sagalee miidhagsuu irratti shaakalatti gochuu dhiisuu dhiibtee irraa ta'ee yaadan keessa kootti sababiin isaatu shaakalteeti miidhagsuu irrattis sagalee qofa sagaleen kee humna qaba humni qofti sababu waan qabu gogaa waan ta'eef sasana sirreeffadhu fuulduraa fi dhadhabinnee asirratti argee isa kanaa. Fooyyessuu qabda gogaan godhin. Ati sirbite sirba yeroo ammaa kana gurra nama baay'ee keessa jirudha. Kanaaf akkaataa inni sirbe sana sirba kanaan dhiyaadha yeroo jettu sirriitti hundasaa calqaba amma dhumaatti dhaggeeffachuu si barbaachisa. Kana gooteetta innatti fakkaanne amma tokko kan biraa bakka tokko miti amma asii achi deddeemtee namoota waltajjii guuttee. Bakka tokko dhaabbatanii sirba sirbanii miti asii achi deemtee as ceetee achi darbitee jettee namoota kee do'attoota kee ofitti hawwachuu irratti hin hafa. Yaanni ka'umsaa maalinni ulaagaadha. Kaayyoo qaba kaayyoo irraa kaane sana bakkaan ga'uudhaaf ulaagaa tarreeffamanii ulaagaan dorgommii lafa taa'an jiru isaan irratti hundaa'ee. Yaanni kennamu sun ulaagaa irratti hundaa'eetu. Ulaagaa irratti naa hundaa'ee jedhamu kan gaarii hojjete bifa akkasii akkasiirratti asirratti cimina qabda. Asirratti immoo gara fuulduraa sirreessuu qabda.
har asin tane jechun garafun ratti of sirresite yachu kabda yan jedamu yero baye amato ready bitani ilaltani inka awanta kasi kun jechun mal jechu da nama hala hamlensa intu kamnen hala dugugura sabeepun gaggesu jechun kan majiru da mannan jeda fudachun dirka malife artinan ummatat artistinan san ummatat kanaf ummat yan nuken nukan fudan kan akun akat egamete e malan kasu barbade fakenyaf akuma jedem garala finsan an mucan dabarisan odo dabarse ha riyon ko okinmo war asit walintenge to murtiken nuhunda ጠለ ለኒቶን ደብር እንደርበን ማልፊ ወልሙርማቱር ለበር ወልተጃዳ ደረት ወር አን ኩንጋሪ ደጀናን አንንታ ለታናን ወቦደብረ ኦኪን ወቦሞቱማ ኦኪን ወቦዲማን ኖ ኖ ኖ አቹት ወልሙርማቱር ወልተጃ ካና ካናትሬይ ካናፍ ሙርቲ ነመተኮኒስ ቆፋ አን ገገፈ ሚስሚት እጋ ነምን ተፈካቱ ድንዳአ kun kara kananis lallamu qabajechuf inni biramo ammas tuqan barbaadu hankin tur fakkingaf iddo tuqun gari wantanef male mucan tokko seene waltajira halati geggefe masan ummanis betteru mattan kaase tur jecho takkasin mucaa kana malif anjedo fakkingaf adabarat natfakkata adaba saganta dan barata dim sisen selerat want ke hisun dogogora dogogorisun akantu tinfufne ogasmat mareenne jenno dan amne jir tarika nara umman ke kanajechu danda enyu mafugaru nois dem serra baracha dem akumsela tukamen ka umserat want kasim mudlachashir garu fakengaf kana kana cimna wanta sadi qabd kunis kana kana hirinmo kana kana qabd malif cimna sa cala akacimso hirina sammo akafo yesuf ijarre davis bi fahamle santu qamnen kunun sine namabar kiyaje de wal tajirat ufebar jolle guddatu kana mo kunun sine ho sani firreta ubate akabatit akkumucha kenga tilallet hala sanin odu itinagamin wanta intanifsan hanifsan natifakat kun akkuma egemet te garu amma yada ummataf sabab anta egemakotin waltaji sanirret yerosan hanka esun sirrida dogogorsun garu itinfufme achumarat dabate jara kana sila utolen jisne utobar sifne beksifne undu marga tumur sisne bodde utodo gogoreni toballeseni itti oriwu mufachisun jiraachu dandaata garu sadarka sararamiti kanisan jiran kanaf kanratu faggachu gochu tunurra jirajenne itti seenne commitment idan kanu jecha turre lemikun akkasis muwaatu umale hala umamu ke setti darbe mo wanti naman qoobsine baye garintane waltajirratenna armulatu yonna argamu namni murti kenne tokko akuma amalasatti wanti nijedu jiraachu indanda kunimmo yero hundati echu indanda darbe umamu dandama wanta darbe akasitu umamu dandau kana akasan sirreffaman unumtu walindu bacha kandemne fi kan sirressa turreda 04 anufe fumo yinnan akasi kun umamu hojir mayero hundati jidani kasun simora kisa wan tauf hojin kenyi kan mufakkata kan jelo sana kasu barbade ni ega yadolina ma kasajiru yada dawoton yero garagara titi kasaturani amma malini kan hojini wanti kasan toko chalma timbareda yujerani ti yoga kasan kan kasani oto abotin sera ogumada inni sagale dafken sagale dan inni shubisad umfati fi shubisa amayati fi shubisa aadati fi kennus odu akase taddan bahani ratani yani san kennasun bilchate namni dorgoman darbesunis cime akahujisa halagare dan ojetu innu kufesimu malifan kufi sababni ko kanajede wan gari to ko kabate boruf akof sirre su tahasisa yu
odo akas e gari ture jedani namon nin kasu me isene gama kanan akka ogumate tuwante jettano jirat yanni kuni gama kootin sire dan jeda malfi wajin tokko kulkulina ndemu hande ndesisus adensisa wakas malfi hundunu goso gosan madalame to dobe garita hata uyu kana akakotit hubanno kana dabne mit sile kasnes jira halam jawake sattibiti waji heddwanu jen fakenyaf ogeso tokin mo asrat abamuti hirmatan hunda tokko naqamtirra dufa tokko arisirra dufa iddo darra fet hoji kana ojet hoji kana qofa mit hoji nisa hoji idile ofi qaba kanaf gutu maf gutu humna gutu ta'in hojjechuf nurakisa wanteef male yan sirida yan ofi hundunu kallatti ofi madalamu nisa sirida kanagaru nus nujalad dokumenti ankina humna qamsan bifa saganta kenyan battal mutakasni hoji kana keset sensis ne akasit demu fgaru mijawan interref hata uyu wanta tokko jalqabum garida jalqabi san keset baricha foyesa demna jechu male yani kun akkotit sirida janjedun yadakin barbadet namni bekum san kallatti ogumma satin murte kennu yechun qulqullina hoji fiduudaf hoji hojeta misanaf garida kambiram mo yonamni suni dabame namatti siku dechun kanetti diyatu jira kanetti diyatu yechun amma fakkenya fi muzika kesetti muzika yojennu ritmi wa hunda qabate sagale qabate walindemu hariro wali qabu shubbisni sagale male numamu ritmina chikeisa jira garana si wadagni sagaleen immo walqabatani hala walfakkaateen ogumma walfakkaatu kan qabaatan namoon jira chuulanda bu bifasanaati yo kenname gaariida garu baa'ee yo rafagaate baa'ee yo rafagaate murte kennuutti baa'ee rakkisaada murte kennuutti kanarra ka'e sirriidan jedan yaanni namoonni ogumma wajji walqabsiisani kaasan wanti waundar hangafa woto ogummaadan hojjetame kan jedhu sun ani jala murame ilaalamu fi fudatamu qaba kan jedhu waldurgumi marsa daaniga marsa sadif taasifame ragodinaale oromiya hundarra naanname me achikeesat durgumtoni mata saanitin garagarumman isaan marsa tokko farra gara marsa lamma farra sadafat fidani dufan sun maal fakkaata ije ogummaati ni olaltan foye insi sa marsa dan qaban dura marsa tokko farratti yaada isinii kenname irratti xiyyeeffattanii kan hojjettanatti fakkaatu sila yaada yeroo sana isinii kenname irratti too xiyyeeffattanii hojjettanii ta'e sagalee fi shubbisa addaan baafattanii tokkoosaa filattu turtani amma garuu yookiin shubbisa hin taane yookiin sagalee hin taane sagaleef sirbuuf yoo jettan isa shubbisa ragaddan yookiin immoo shubbisa sochootan sana isin jalaa balleessa shubbisa sirbin ammoo sagaleedhaan yoo jettan isa sagalee sana isin jalaa balleessa kanaaf gara tokkottuu hin taane lama idduutti hafe. Akkuma yaan waltajjiirraa kennameef sanarratti hundaa'uudhaan hamma tokko itti qophaa'anii irratti shaakalanii fooyyeeffatanii kan dhufan jiru. Gama tokkoon immoo akkuma gaafa sanatti yaanni kenname sana fudhatanii isuma qabatanii taa'anii akkasumattis immoo deebi'anii kan dhufanis immoo jiru. Kan inni ilaaltu gulaa calalli isa duraa irraa isa kabiraatti ceesisuuf marsaasa tokko irraa isa biraa irratti ceesisuu irratti keessaa fo'amanii waan dhufaniif fooyya'insi hammi kana jira jennu
isa birarratti immoo shaakalli gaarii warri godhanii dhufan sana sun immoo warra kaanirraa garaagarummaa fi ga'umsa gaa'innaa godhatan warri kuma tokko osoo irratti hin hojjetanii dhufan immoo fooyya isa tokko yoo ta'u argisiisan kan dhufan jiru. Hanuma fe'efuu garuu hubannoo jiruun yaada kennamu sanaan marsaa tokko isa gara lamaffaatti sadaffaa irratti ce'uutiin hubannoo argachuutiin garuu hamma tokko guutummaan guutuutti illee jijjiiramni guddaan dhufeerallee hojjechuu baanne fooyya'insi gamuma adeemsa daddaraaroo kanaatiin karaa dorgomtootaas haa ta'u karaa biraatiin dhufaa jiru fooyya'aadhaa gaariidhaa jennee kan fudhachuu dandeenyudha jedheen amana. Jalqabbii kaasee marsaa adda adda keessa darbanii hanga amma dhufan keessatti akkuma amma tuqameen irratti ciminaan hojjetanii yaada itti kenname sun irratti fakkeenyaaf fudhanni bar kana kana qabda. Kana kanatu seerrata kana fooyyessite marsaa ittaanuuf qophaa'e jechuun waa tokko itti himte. Hirrina san guuttate bifa gaariitiin shaakkalee san caala cimee dhiyeessuu irraa eegda jechuudha. Akkasitti ani hoo yaadu tarii waltajjii dorgommii bubbulaa dhufu kun nuu hin madaalaa laata jedhee shakkii keessatti ture. Maaliif haaluma qajeelcha yookiin immoo ilaalcha kennan saniin. Sirreessanii dhufnaan nuus bar nama bojamuu dandeenya artii naan uummataati nuus nama nu harkisuu danda'a nu mo'uu danda'a kanaaf hanga nu madaalutti dhufaan jedhu of keessatti akkasitti abdii qabeetan ture haa ta'u iyyuu malee kanarratti gaa karaa agarsiisnee jirra karaa argatan sanirratti qixa sirriitiin hojjetanii itti dhimmanii shaakkalanii odoo dhufan maalinni isaani miti hamma daalaman. Abbaa waltajjii murtiitu madaalamaayyu eenyurraa eenyu han jedhutu dhufaayyu han irratti hojjetan fooyya'insaan hanga ammaa dhufanii sababa adda addaatiin immoo waan irratti hin hojjenneef immoo ammaaf hin taanee fi garuu waltajjii biroo itti fufiinsaan waan jiruuf sani kun akka muuxannoo fudhatanii sanarraa baratanii dorgommii dhufu keessatti cimanii. Hamba'uu ni ba'u waan jedhutu yaadan qaba garuu maalinnu oduu irratti hojjetanan oduu irratti qixa sirriitiin haala nu jenneen hirriina himnee jirraa cimina himnee jirraa hirriina isaan irratti guutanii ciminaan oduu hojjetan isaantu miti nuutu madaalamaayyu hangas tureeyyu ani kun hin taane egaa bulaa hin dhufa jechuuf. Amma egaa akkuma isinis duratti kaasaa turtan ammas kaasaa turtaniirtu ijoolleen kun baadiyyaadhaa dhufu homaa qophaa'insa waan tokko maleedha kan dhufan. Achittis wanti deeggarsa taasifamuuf hin jiru akkasumaan fedhiidhuma qaban irraa ka'aniiti kan as dhufan amma immoo asitti yoo laalu obbo Dabareetiin alatti baay'een keessan hojjetaadhuma biiroo aadaa fi turizimiiti mee caasaa keessaniin ijoollee kan amma dakaatitti deemanii cimsanii baasuun hin danda'amu iyyuu laata waan jiru tokko yaada odoo nuu kennitanii kanarrattis. Kana caala cimsuun hin danda'ama. Haga barbaadame illee hojjechuu baate kana caala cimsuun hin danda'ama. Haala kana caala cimsuu danda'amuufi caasaan keenya haga godaatti jira. Hanga aanaatti jira. Namoonni kun aanaa keessaa dhufu. Godinarraa dhufu. Godinnii faanaan dura akkuma jedhetti xiyyeeffannaa guddaa akkuma barbaadame itti kenname ni danda'amaa ture gara. Dhugaadha ogummaan kun abbuun barbaadameen kan hojjetamu ta'in ogeessa barbaada ogummaa barbaada beekumsa barbaada muuxannoo barbaada
ogee sagaa qaba muuxannoo gaa qaba aanaa irraa godina irraa hoo jenne innis matuma isaatiin hanqinni iddoo jiraatutti jiraata. Haa ta'u iyyuu malee haguma sanayyuu walitti ilaalcha walii kennanii walirraa ka baratanii iddoon ciman jiru godinni tokko tokko aanaan tokko iddoon akkanatti cimanii hojjetanii maal agarsiisan tattaaffii agarsiisanii jiraatu. Iddoon immoo sirumayyuumaa tattaaffiin agarsiifnee jiraatu. Kanaafu gara fuulduraattis taanaan nuti amma kanarraa barannee gara fuulduraatti maal ta'uu qaba kan jedhutti irra caalaa xiyyeeffachuun irra jiraata. Karaa caasaa qabnu kana hojii kanaaf xiyyeeffannaa guddaa kennanii hundu shaakalee haga danda'an irratti yaalii guddaa godhe yoo dhufe bu'aa guddaa agarsiisa. Kana qofa miti bara. Fedhii guddaaf dandeettii otoo qabanii kan hin galmoofne kan hin dhufne jiru. Otoo dhufanii namoonni baay'isanii fedhii fi hawwii qabanii fi dandeettii qaban jiru. Kan hin galmaa'iin kan jala darbellee jiru. Koottaati galmaa jedhanii namoota na kakaasummatuma isaatiin akka nu jalaafan ta'eera. Gara fuulduraa garuu dhimma kanarratti baay'inaan hocimanii hojjetaman sirraa hin danda'a kan jedhuun dhaqama. Ogummaan kun akkuma fe'ameen kan hojjetamus miti abbaa ofii barbaadaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammaan tana bara naannoon keenya artiin babal'achaa jira. Asuma hoo laalle biiftuun jira. Gaachana Oromiyaa jira. Biraayyuun jira. Sabbata kanaas ala godinaa irratti hawwisoon cimaa cimaa jiru. Isaan hin fayyadamuu danda'u. Hirrina ogummaa nama ogummaa kana haguuggii kanaan keessa bu'uu danda'u irratti xiyyeeffatanii odoo hojjetan dhugaa amma naannoon keenya hanqina ogummaa ni qaba jechuuf hin rakkisa. Qabna kanarratti fayyadamuu waan xiyyeeffannaa hin laanneef malee ijoolleen kun odoo shaakkalaan leenjiidhaan deeggaramanii waltajjiirratti dhufan haala kanaanii miti. Dorgommiin kun caala. Cimaa bareedaa nu ta'uu danda'ayyu. Egaa akkuma sila ka'ameeti maal jechuudha abbaan itti dhimmamee hojjete kinoo hangammaatiitti bu'aa wajjiniin dhufaa jira. Sababa adda addaatiin immoo tarii xiyyeeffannoo aan laanne immoo marsaa tokkoffaa irratti sanaa fi lama akkas jechaa dhufa. Irra caalaa maalli hubachuun aan danda'an mucaan sun eessarraa bakkee eenyu bakkee bu'ee dhufeedha. Dhuunfaa isaati miti bara naannoo san bakkee bu'ee dhufe bu'aa wajjiniin odoo deeme eenyu maqaa waamsisa naannoo san waamsisa hanga kanatti gadi fageenyaan odoo laalan ciminaan hojjechuuf haamlee isaan keessatti uuma jechuuf. Dhimma kanarratti kallattiin kaa'ameeti ture kan itti deemamaa ture akkuma biiroo aadaa fi turizimii oromiyaattuu jechuudha garuu xiyyeeffannaan kennamaa ture sun walqixa hin turre yookiin immoo walqixa hin turre. Kanaaf garaagarummaan addaa mul'atee jira adda addaa. Fakkeenyaaf fudhachuun hin danda'ama. Ammallee gara marsaa arfaffaa sadhumaatti illee darbuu kan danda'an warra deeggarsa kennanii fi sirriitti irratti hojjetanidha jechuun hin danda'ama isaanii. Kanaafi gara fuulduraatti garuu ani hundumtuu kanarraa hubatanii irratti cimanii hojjetanii dhimmi kun irra caalaa miidhagaa itti ta'uu danda'u uumuu gaariidha kan jedhu yaadan qaba. Kan hunda baruu barbaade. Fuulduraaf mee daddaraaroon. Maal ta'uu qaba? Akkamitti deemamuu qaba? Eenyurraa immoo maaltu eegama waan jedhu irratti xinnoo bilcheessinee adeemame.
hanqinoota majidan kana keessa kan fudhachuu qabu fudhachuu daddaan baadii calaleeri kaasuudha lammata taamni kun hojii kana hojjisiisu yoo miyyuu taanaan deeggarsa daddaa barbaada deeggarsi maaliidhaa fi deeggarsi loojistikiin jiraata deeggarsi ogeessotaan jiraata akkuma jedhame sagantaan deeggaramuun hin jiraata hundaaf walqixa kennuun hin jiraata godinoota hundaadhaaf walqixa kennanii yeroo isaa haa dheeratu iyyuu malee godina tokko irratti calqabanii booda immoo godina walitti dachaasanii jechuun addaddummaan asumaayyuu hin argama kunis haala kanaan hundumaa sirriisuun jiraata hunda akka galmaa'u fedhii kan qabanii dandeettii qaban akka dhokatanii nafne sakatta'umsa guddaa tattaaffii gochuun barbaachisaadha hin jenna namoonni. Akkuma jedhame sun leenjiin kan jedhamu kan haala addaatiin toftaa adda addaatiin akkasaan dandeettiin isaanii cimamu irratti hojjechuun barbaachisaadha. Namoota adda addaatti eenyumaa toftaa dhimmoo leenjiin ittiin kennamu toftaan adda addaa ka'eera amma hawwisootti dhimma ba'u namoota kaanitti dhimma ba'u kanarraas laalanii isuma mara laalaniis deebiin akka isaanitti dhimma ba'an gochuu kunis haala kanaan barbaachisaadha. Biiroo kana qofa otoo hin ta'in immoo biiroo adaa fi dhaabbata reediyoo fi televizyiinii qofa otoo hin ta'in godinni aanaan. Dirqama isaanii bahu sana irraa baay'isanii kan dirqama isaanii bahan jiraatu akka malee kan dirqama guddaa haala guddaadhaan kan bahan maqaan isaanii yoomiyyuu dhaamuu kan isaan irra jiraatu ni jiraata haga badhaasa kennanii gama gaggeessanitti kan akka sulultaa kan akka sabbataa kan akka harargee lixaa irratti fi akkasumas shaashamannee dhaasi kan jirtu arsii nageellee kan akkas jira kan jiraatan jiraatu fakkeenya gaarii kan ta'an hundumtuu fakkeenya gaarii kan ta'e ogummaa kana caala jajjabeessa hin cimsa karuma mootummaa qofa osoo hin ta'in karaa tooftaa adda addaatiin haala kamiin adeemsima jedhame ilaalchi itti kennamu jiraata. Wayyeensa kanaaf caalaa guddina kanaaf tarii gumaacha godhaa kan jedhu yaadni kaasu tokko hanga ammaatitti hojii hojjetame keessatti dargumtoota bira hanqina jiru san. Laaluu lammaffaa hanqina abbootii seeraa bira mul'atee kana hubannoo kennu inni sadaffaa warra haala mijeessan qixxee mijeessan jennee jirra akka fakkeenyaatti amma maqaa dhahamee jira odoo maqaarree dha'uu baanne waltajjiin qophaa'ee sun bar afaan baasee han dubbatudha deebisni odoo laalle. Eessa cimaa ta'ee hojiin kun hojjetame eessa laafiinsa qabaan jedhus warri sunis hanqina jiru bifa sadiin hanqina kana dhugugnee haquun gara ciminaatti jijjiiru kun tokko lammaffaa yoomiyyuu yaada ummataa hirmaannaa ummataa sagantaa kanaaf yookiin karoora yookiin immoo daddaraaruuf guddinaaf gumaacha ummatichaa walirraa hin cinne murteessaadha aadaan ummataati. Artii ta'an ummataati jennaan hirmaannaan ummataa guddina kanaaf utubaa isaati kanaaf gama kanaan kana caalaa fooyya'uu guddachuu ni danda'ama kan jedhudha. Kinoota akka ummataattis ta'e akka ogeeyyiitti ka'aatu kan jiru akka artistootnis wanti kaasan jiru hanqina daddaaraa irratti hanqinoota amma ammaatti argaman kun akka mana barnootaatti ilaalame. Calqabaa kaasee hamma jiran sana hanqinoonni sun akka hin uumamne karooraan irratti karoorfatanii hojjechuudha. Amma kana yoo fudhanne kan kanaan dura ture maalinni karoorumaanu karooru akkuma karoora mataa isaatiin deemuun rakkina ture. Bakka tokkotti godina tokkotti dorgoma. Bakka tokkotti immoo godinni afur iddoo tokkotti dorgoma. Kun amma rakkoodha. Karooraan yoo deeme godinoonni hundumtuu. Sagantaan kennamee fi irratti qophaa'u qabu irratti karoorfamee wanti hojjetamu sun hamma calqabaadhumaatti beekamee eenyutu hojjetaa maaliin hojjetama achi keessatti deeggarsi ogummaa jiru maalinni isaan kun tokko tokkoon tarreeffamanii irratti hojjetamuu qaba. Kana yoo jedhu maalinni gama ogummaatiin maal deeggaramuu qabu akka amma jedhame kana calqabaa kaasanii jechuudha jalaa kaasanii ogummaadhaan. Dhimmi qaamni irratti ilaalu sun qaamni ogummaan sun hordofee wanna kana irratti karoorfattee hojjechuu qaba gama abbootii seeraatiin maaltu hojjetamuu qaba hanqinoonni amma tuqaman kun akka hin kaanetti of eeggannoon guddaa godhame isaanis karoora isaanii keessa galfatanii tokko tokkoon wanta hojjetamuu qabu sana namni waan hojjetu sana beekee hojjechuu qaba karoora sana keessatti jechuudha. Gaafii dhumaa tokkoon kaasa akkuma beekamu daddaraaroon oromiyaa marsaa garaagaraatiin gaggeeffamaa ture amma xumura irra geenyee jira. Xumurri isaa madhi eenya kan hin gaggeeffame jechuun danda'ama. Mee
gama abbootii seeraatiin qophiin xumura kanaaf taasifamaa jiru maal fakkaata? Galmaayinsa daddaraaroo hangammaa dhufe kana gudunfuuf akka nama ogummaatitti qixa sirriin teenye irratti marannee karoora baafannee bifa bareedaa ho'aa ta'een humna horatee haala gammachiisaa ta'een akka xumuramu teenye irratti hojjennee jirra. Kun haaluma karoorsaniin hojii irratti jijjiiramee dhugoomnaan akkuma amma jedhu kanaa caala afaan baasituu ni dubbata waltajjii jechuudha. Nu karoorsinee jirra. Karoora keenya qofaa miti. Karoorri sun han barbaadu hundinuu guutamee too hojiin kun hojjetamnaan riilii baay'ee ciimee too han ba'u ta'uu isaati. Kanaaf kana hoo jenne maaliif dorgommiin hin xumuramne bara. Kanaaf kana hin jennu garuu haala gaariitiin karoorsinee maal akka hojjennu harka keessatti qabannee jirra. Isa hojii irratti jijjiiruu irratti gaa keenya qofaa miti galiiwwan adda addaa barbaada. Sagantaa kan haala feene kanan barachiisni baasuuf jechuudha. Mee dorgomtoota irraati haa ka'uuti amma dorgommiin dhumaa kun dorgommii murteessaadha. Dorgommii murteessaa waan ta'eef dorgommii murteessaa kana miidhagaa gochuuf akkasumas immoo dorgomtoonni mataan isaanii immoo ogummaa bu'uuraa ta'e gonfatanii isaatiin immoo haala dandeettii isaanii haala gaariitiin agarsiisanii uummata keenyas gammachiisanii ofii isaaniifis kan isaaniif ta'uu danda'u argatanii garuu akka danda'aniif irratti qophaa'uu irratti shaakaluu irratti yaaduu akka isaan irra jiru. Yeroo hundaa kana hubachiisna garuu inni caalaa amna ammaa kun murteessaa waan ta'eef irratti hojjetamuu akka qabudha. Kanarrattis godinaaleen keenya naalleen keenya irratti hojjetu akka isaan qaban natti mul'ata. Itti dabalee karaa abbootii murtiitiin dogoggora kanaan dura jirus cimina kanaan dura jirus ilaaluu yaalleerra. Dogoggora keenya amma danda'ametti salphisnee cimina keenya immoo ciminaan cimsinee gara fuulduraatti murtii gaafii gaarii ta'e kennuu haalitti dandeenyuutiin qophii goonee jirra. Yoo nu milkaa'e dabalataanis immoo abbootii murtii kabiroos irratti daballee haalitti hirmaachisuu dandeenyus yaalaadha kan jirru. Kanaaf sagantaan kun sagantaa laayyuu miti, sagantaa guddaadha. Sagantaa abdiin irratti godhamee jirudha. Kanaaf kana haala gaariitiin keessa bahu haala dandeenyu irratti qophoofneettidha kan jirru jechuudha barbaadeenidha. Egaa daawwattoota keenya qophiin daddaraaroo har'a abbootii seeraa waliin taanee qopheessine kana fakkaata. Egaa abbootii seeraa amma ammaatitti marsaa jalqabaati irraa kaaftanii amma ammaatitti baaseerummaatiin daddaraaroo gaggeessaa turtan waamicha keenya kabajanii asitti nu argamtanii yaada bal'aa uummata irraa iske akkasumas immoo anis asitti yaada tokko kaaseef ibsa bal'aa nu kennitaniirtu. Kanaaf egaa maqaa uummataatiin guddaan sin galateeffadha. Nu jiraadhaa hojiin gara fuulduraatis haa milkaa'uu jenna. Egaa daawwattoota keenya qophiin keenya har'aa xumurameera. Akkuma amma abbootiin seeraa jechaa turan egaa hojiin kun hojii hawaasaati, hojii uummata hundaati, hojii nama tokko lamaati miti waan ta'eef ammas egaa miidhagina yookaan immoo bareedina aartii kanaatiif yookaan immoo guddina aartii oromootiif hundi keenya ga'ee nurraa eegamu kana bahuu qaba jechaa ammas namoota qophii kana ispoonsara gochuudhaan dorgommii daddaraaroo marsaa xumuraa kan bareechuu barbaadaniif balballi keenya banaadha. Egaa torban immoo akka biiroo aadaaf turizimiitti hojiin daddaraaroo hojjetamaa ture maal fakkaata? Akka barbaadametti milkaa'eeramoo milkoofne maal fakkaata waan jedhu sana biiroo wajjiniin ani turtii goonu ta'a. Egaa namoonni karaa ergaa gabaabaa keenyaa 833 yaadni yookaan immoo gaafiin akkasinii gaafatamu yoo barbaadan karaa ergaa gabaabaa keenyaa 833 daadaa dursuudhaan nu erguu ni dandeessu. Nus egaa akkuma keessan taane afaan keessan dubbannee gaafii keessan geejjifnee yaada tokko isinii qabannee dhiyaanna. Nagaa nu turaa turtii gaarii.